Hin barbaadu jettee jirtaami amma immoo maaltu sababa abbaa kiyyaatiin na dubbisuu barbaaddeeti? Nama dhagaye ati jaalallee maali akkanumatti lafaa kaatee wanni argite naa ta'in illee. Wanni si waame fadha wanni ati itti jirtu guutuun sirrii miti. Qajeeli nagaan taa'ii barumsa kee baradhu. Dura eessa turte? Yoo waa Dura eessa rakkinna wayii turte? qabaatte. Dura eessa turte? Maal jechuun dura eessa? Yeroo- Maa dura natti deemsi hin jedhe? Akkoo bakka ammallee ammallee hafi jechuu hin dandeessu. Ka bakka dura na diddeemi waa hunda sitti hasaadhee rakkoof jiru hunda sitti hasaadhee akka obboleessaallee bakka Akka akkuma waa hunda akka ture. obboleessaatti illee osoo Garummaa ati ofitti dhiyeessuu hin barbaanne sirii immoo ija kiyya arguu hin barbaaddu bilbila kiyya kaasuu hin barbaaddu Dhagaye. as birallee dhufuu hin barbaaddu kanaafuu Yoo ayyee akka obboleessa. ammaaraachaa hin qabu bakka Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya jirra jirtu bakka isin jirtan nageenya haa jiraatu. Har'a waa'ee irraa qabadhee dhufe waa'ee mirooni abbaan argitanii jettanii akkatti imimmaan malee waan biraan irraa hin wallahi imimmaan na boo'e boo'ee nama guddaadha abbaa keenya ta'a. Namni kun hadha imimmaan si booya malee boru yookaan simas imimmaan boochisuu ni danda'a abbaa intalaati yoo gara tolaatiin dide gara lolaatiin illee jechuudha. Jechi kiyya isii fuudhii jedhee natti hin boonne isii furmaata itti naa godhii akka sababa keetiif jecha karaa malee hin baane. Yaani namni hin beektan namni gariin ilmoo takka fa'a qabaa fakkeenya isuma sanuu dhabuu hin fedhu manuma keessaa argachuu fedha yeroo isiin ol kaatee yookaan biyya alaas irraa deemettu sababuma tokkoon malatti barumsa qara inni itti xaaree itti lafa'ee barsiifatu yoo akkanumatti tanuu haajama xiqqoodhaaf yookaan lafumaa kaatee akkanatti barumsas dhiisee intalti tun maal naa baati jedhee abbaa eeggatu barumsas dhiiftee ol kaatee kuttee hagam nama dhagama abbaa qofa beeka. Ammaan illee bakka abbaa san bu'ee ilaalee xiqqoo xiqqoo xixiqqillee ittillee yaadee mucayyoo tana ni gorsaa akka durallee yeroo isin si jaaladha waan jettu ofirraa deem mana kiyyallee hin dhufinii jedhee lolloluunsa illee haa qajeelteetuma yookaan malee haa badduufillee miti gisee sanis jechuudha. Waa hedduutu na jira akkuma isin jedhe roozaa qofaa miti wali araaramuu deemnu daraartuullee wali araaramuu deemna. Abbaan fedhallee natti haa balleessu hangara kiyyaa dhiiseefii jira hundumaafuu jechuudha. Hundumaafuu dhiisee jira. Dhiifama godheefii jira jechuudha. Saniif ammoo tan ammoo deebisee irratti ammoo sadaffaa ba'achuun ammoo hin danda'amullee. Garuu akkam godha ka jedhu isii ammoo waamee gorsuu deema dhugaa feenaan jechuudha. Amaanaa abbaa sanillee osoo abbaa birallee gahee waa hunda walumaa galaan akka jedhe san isiif abbaa walirra qabee gorsa jedhee ka'ee lakkii qaanyiidha yookaan abbaa qaanfattee tole na jettee kaatee boodarra yookaan dhokattee baddillee jechuudha. Yaakiin namni kun yookaan yoo tolteef jechuudha. Qajeelee karaa xiyyaaraatiin karaa seeraatiin yoo mallaqa argate yoo warri qarqaare isiin ammoo mallaquma sanuu warrummaan qarqaaru sunuu yookaan yoo harkaan yookaan waan ta'e yuutuubii gurguradhee deemaa jechuu jirti ammumaayyuu. Yoo wanni sun mijaa'uu fi dibdeef ammoo akkam gooti yookaan hattee deemti yookaan ammoo karaa taariibaa karaa biyya miilaan baafatte jechuudha karaa baharaatiin. Waan furmaata itti godhuu danda'amu yoo taate furmaata itti godhuudhaaf ni dhufe jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota kiyya mormaafuu si waamee si eeguu jira jechuudha. Kan dhimma dhuunfaa kiyyaa akkuma isin hime dhimma dhuunfaa ka ani hin beekne ka isin hin beekne ka qobaa hin qabu jechuudha. Sunummaanuu maal jedhaan waan jedhuun tun dhiba isiillee jechuudha. Mucayyoon xiqqoo daa'imummaa nama qabdi dhugumaan. Beekumsallee namni wal caala. Kanaaf isii waamee mee isii eegu jira turtii gaarii isiniin jedha. Hadha waan si waameef ni beekta. Na yaaddeemi. Waan si waamee ni beekta dhee. Akkamitti garuu na ajaa'ibaatu man dhufe karaa kana guutu Mustafaan maal ta'e na yaadee haadhi bakka hin beeku ani. Na yaade. Eegaa Ayyee ka si yaadullee ka rakkoon qabu ati beekta namni numa yaada nama yaada. Ayi kana saadaalleen waa hedduu naan jette. Faamilii keessan illee wal babbarannee turre xiqqoo waa wali haasofnee jirra waan jiru. Maaliifuu? Jechuun kiyya maal sin jechuu hin danda'u beekta waa hunda sin waan si himuu osoo hin ta'in amma saadaallee dheengadda waan waliin haasoftan ni beekta. Maal na himuu jechuun anaaf ati bargeessini bakka nama dingeen jettee nan waliin jettee si maddinga'u si dhiise bakka amma immoo maaltu wanti wanti nu dubbisiisu wal nu agarsiisu nu hin gahe. Jechuun ka waan si waameef namni badu karaa baalee kana gabbadaadhaan atillee beekta. Karaa baalee kana bareedda jechuudha. Lakki jechuun dheengadda saadaan micayoon yoo ta'uu baatte nama karaa biyya arabaa kana deemaa waa hunda fiffixadhe naan jettee jettee beekta. Sun ammoo sababni keetii waan akkanaatii naan jettee naan illee dhugoomsine. Garuu Akkamitti dhugoomsite? Duruun dhugoomsitu waa hundaati bar. Dhaga kaameroon. Dhaga'umatti jira bar. Guyyaa yookaan ammoo itti aansee abbaan keellee na dhufanii turan. Abbaa keetiin illee wal arginee turre maal maal haa jettaani? Abbaa keetii amma ganaa muudii Dhaga'i tane kaa amma muudii qoosa miti muudii miti qoosiin dhaga'i miiroon muudii miti. Abbaa kiyya si bira dhufe. Hojjaan Jechuun ana dhabde itti dhaga'ee fi na dhufanii rakkoon qabu wal arginee. Maal laa godhi isin jedhe abbaan kiyya. Osoo natti hin himin immoo otoo hin Maaliif dhagahin sitti akkamitti abbaan kiyya Maaliif sitti maka? Maaf nan himne waa'ee kiyyaa sitti haasa'uuf si yaame Laa si bira abbaan dhufeen? abbaan waa hunda ilma ofiitti ittiin haasa'u jedhe. Walumaa galaan ati tanallee wanni sitti himuufi. Amma sababa kanaan na arguu barbaaddeeti immoo jechuun maal yaadde abbaa kee sirii abbaa kee waan abbaa kee bira si ga'u hin jiru duruu jettee bara hin barbaadu jettee hirtaami amma immoo maaltu sababa abbaa kiyyaatiin na dubbisuu barbaaddeeti? Amma dhaga'i ati jaalallee maali akkanumatti lafaa kaatee wanni argite naa ta'in illee. Wanni si waame fadha wanni ati itti jirtu guutuun sirrii miti. Qajeeli nagaan taa'ii barumsa kee baradhu. Dura eessa turte? Yoo waa Dura eessa rakkinna turte? wayii qabaatte. Dura eessa turte? Maal jechuun dura eessa? Maal dura natti deemsi hin jedhe? Akkoo bakka ammallee ammallee hafi jechuu hin dandeessu. Ka bakka dura na diddeemi waa hunda sitti hasaadhee rakkoof jiru hunda sitti hasaadhee akka obboleessaallee bakka Akka akkuma waa hunda akka ture. obboleessaatti illee si bira Garummaa ati ta'u. ofitti dhiyeessuu hin barbaanne sirii immoo ija kiyya arguu hin barbaaddu bilbila kiyya kaasuu hin barbaaddu Dhaga'i. si birallee dhufuu hin barbaaddu kanaafuu Yoo ayyee akka ammaaraachaa hin qabu bakka gara tokko waan ta'eef isuman filadha. Amma immoo ani erga waa hunda geessee booda Maal hunda geessite micee waa hunda maal baaftee maal baasboora taatu kan dura jiru maaluma geessite wanni bakka amma ammaa yuutuuba illee gurguruutti jiraami. Yuutuuba maaliif gurgurta yuutuuba gurgurtee dhiiftee yuutuuba rakkoo hin qabu. Bakka amma as jiraachuu hin barbaadu nus jammar Yoo jiraachuu barbaadde. biyyuma alaa deemee achi Biyya alaa dalagaa maaltu jiraachuu jira? barbaada. Maaltu jira biyya Hojjaa alaa? jira kaa. Hojjaa jira. Micee ati barumsa barataa jirta barumsa kee fixi. Waan Dhiisee haa barumsa. barumsa fixi mee nama hedduutu barumsa kana fixee dhiisee keessa bahee Akkuma barumsa kiyyaan akiraatti sirnaan baradhu si seenee. kadhadhee iyyuu dura barumsa tafa. Amma ani asitti akkatti si argaatii ani barumsa kiyyallee danda'ee hin baradhu. Maaliif? Kanaafuu bakka si jaaladha kaa. Dhugaa Jaalalaaf barumsa dhugaa maal kana ta'uu barbaaddeemi dhugaa akkasitti dubbadhu barbaaddeemi waan si jaaladhuufu asitti ati akka nama biraa taatee si argaati barumsa Kana kiyyallee maa sirnaan gisee san barachuu hin beektu gisee duraan beektu akka nama biraa ta'e. hin beeka garuu bakka barbaaddee jaalattama nama tokko yoo jaalattu. Dirqama? Otoo hin beekini bakka ani Biyya waan muka yeroo kaamuu nu amma gaafachiisu walumaa miti. galaan yoo dhugaan dhugaan erga na jaalatte namni akka obboleessaatti illee waan si qarqaaru yoo jiraate waa hundaa si qarqaara jedhan mallee. Ara. Dhaga'i kaa. Ara hin jedhin kaa amma na siima. Dhiisi yaa. Ani akka ati bakka biraa deemtu hin fedhu ayyee. Dura si kadhadhe Mustafaa ammallee duubatti nan deebisin. Maal duba si deebisa micoo itti Yoo san fayyadamte teetta. nama meeqa sitti erge Mustafaa isarra darbee hiriyoonni kee Osheen faa Jadiid faan Mustafaa maddii jiruu isaa balleessite maali Sirrii jiruu jedhan kee lakkee sirrii jedhan jedhi. sirrii jedhaniimi Ani kanaaf jiruu qaba, kanaaf jiruu ammoo qabaa mira illee. ammaan boodallee jiruu kee balleessuurra ammaan boodallee sammuu kiyya of cinquurra biyya maalaa san deemee bakka bakka nama takka hin agarreetti jechuudha. Maal goota jedhe biyya Bakka alaati? achitti Amma nama takka hin argu ka sammuun Barumsa kee kee hin hoo? cinqamu. Sammuun kee Bakka maa barumsa maal kee qabdu barumsa baradhu maaliif si cinqamu? Of, ati sin gallu jemmara ammallee yaaduma kee malee yaada namaa dhaga'uu waan hin barbaanneef sin gallu. Hayyee mee wanni gootu? Ah, Eh? ah. Mee eessa deemu deemta hayyee fakkeenyaaf biyya Ammaan booda bara waa'ee kiyyaa waa'ee kiyyaa sin galchuu bakka na dhiisi. amma Amma sin barbaadu nan jetteemi maa amma duubatti deebitee na cinquu dhufte ree. si cinquufi miti. Kana Si caalaa cinquufi miti cinqeen hin jiru. garuu akka sababa kiyyaan illee ati karaa baddu hin barbaadu. Dura badee bara ammaa miti yoo isaan akkana jechuu qabda. Amma. Yoo akkas muluu si kadhadhu shamarummaati kiyya ta'uu shamara ta'ee waan si kadhadheef akkas muluu na tuffattee amma. Sin tuffanne lakkoofsa. Na tuffatte otoo na tuffachuu baattee sammara si kadhadhee nama isa hunda sitti ergee aga kan hin jaa. Rabbi amma waan dubbadhu illee hin qabu. Eh? Eh, anama beekta si jaaladhee sin jedhee si sobee bultii ta'ee taphachuu Nan sobiin bakka ati bara dhugaa jiru hundaa sirriitti natti agarsiiste sirrumatti jechuudha. Anima Eh, lakke sirri sitti hin garsiifne. agarsiifte. Akkuma ati argitu haa argituu fedhe qofa agarsiise malee. Amma Ani- miidhamees dhiisees ana ana qofaatu miidhaa kiyya of beeka. Ammas na na hubattu ati ammaan booda Ani- amma kan na hin hubanne ammaan boodas na hubattaan abjuudha. Abjuudha waan hin Obboleessa taane. kee sii ta'ee waan ati yaadde guutuu yoo si Ani qarqaare obboleessa akkanaa taatu hin barbaadu. Ammallee Dhugaa jiru sitti hima. nama ajaa'iba akka bultiif ta'u kana barbaadee Hin barbaadu. Sirii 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 miidhama miidhama biraa ati situ nama na barbaade. Situ nama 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 na barbaaddeeti ani akkam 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 yaadda sila qoy akkam yaadda. Paaspoortii keellee sirraa fuudhee awwaaluu wallaale amma silaa paaspoortii akka baasu Maaliif warra awwaaltama? Maaliif awwaalta? Garuu namni Inde qoyi maali yaadutti jirta? kanaaf jecha karaa badduun Siif barbaadu. bakka amma bar siif jecha illee ta'ee na biraa fi waan nama ta'eef illee ta'e jalqabee mi amma duubatti deebisuuf hin yaalin. Kalaas akkas taanaan yoo si bunne yoo mucaa sanis si bunna kalaas mucaa Mucaatti sir Dhagaye mucaa sir. argitee ati ilaal miidhama kiyya barbaadde argitee Miidhama kee hin barbaadu garuu ati amma karaa baaraa kanallee deemte karaa biyya arabaallee akkana deemte ima miidhamta. Dhiis. Barumsa ofii dhiisee namni abbaan kee maal siin jedhe imimmaan abbaa keetii karaa sin dabarsu. Ammallee haadha teetii miti ta'a jirtu sun illee hambata ati Hin deemuu beeka isaa beekeetumatti galoodhaani. Beekteetti galuu deemta? Ee. Akkam beekteetti galte? Bakka akka hambate hin beeka waa fira kiyya achi jira. Duuba maal maaliif deemta ree? Haa sababa hin beekuufi. Sababa hin beektuumi. Jechuun kiyya amma yookaan taranii biyya raamataa dhaqee waan hunda dagadhattee deemte malee galmeen amma asii banama ammaa achillee si jalaa nafu. Ammallee kan Yoo biraa achi deemee bar laal Mustafa nama takka na waliin argu. hin argita. Nama takka eenyu wala Shaba inni online hin tole yaa kijiba akkasii. tole kaani maal itti haasaa maal itti haasaa maa itti Eenyutti? haasaa. Hin haasofta. Ani biyyuma kanaaf hoo malee. Hin haasofta. Dhagaye. Hin haasofta jedha haasa'insa. Dhiisi bara. Amma walumaa gala miroon. Gubaa asitti yoo laale si argaati barumsuma akkamii baradhamee yaadi barumsuma akkamii. Mucoo fayyaa yoo qabdaa re'ate. Bara haga fayyaa qabdaa jedhu tokko Ee gaa. kanaaf fayyaa na dhabsiise si hin beektammoo isa. Fayyaa qabda fayyaa qabaachuu kiyya si shakkisiisaami. Ee fayyaa hin qabu fayyaa hin qabu akkamitti qabaadha otoo fayyaa qabaadhe immoo Amma formaan hin jiru jettee Amma amma kanaafuu waan ati barbaadde guututti gargaara. amma kaati namti akka obboleessaa ta'ee jaarsallee si soqaa biyya alaan deemii sababa kiyyaan maqaan kee sababa kii sababa Mustafaatiin biyya alaa deemtee jettee maqaan kee akka hin banneef Amma iyyuu barammamaa namni waan biraa jedhaara. haa jedhu ka ka ni Hatta namni biraallee ka yoo fuudhuu ati baatte warra dhaqan naan jedhee ganama galgala na ciccinqu jira yoo nama bareeda nama bultiif ta'u. Hin barbaadu Wal si sin barsiisa jedhee faayidhaa itoo inni ta'e. Afaan ajjeese yoo sanuma. Yoo kam Ammaan booda ala kana na dhugganii nama biraatti na gurguruuf moo? of ajjee. Amma walumaa galaan furmaan hin jiru jetteeti. Hin jiru. Yoo si jaaladha siin jedhe wayyee maa yoo jaaladha dhugaa si qaba sobaa si qabadha. Maal naa godhe jaalala sobaa yoo Lakki. naaf kaata. Bara fakkeenyaa nama si hambisuu yoo fedhe si jaaladha siin jedhee Ati bar sin jaaladhu jette amma maal duubatti Amma deebisee irra si deebi'a jaaladhu kaama jette. malee irruma deebi'a. Ma ana ana diraamaa narratti hojjetta? Guyyaa duraan Daa'ima sitti fakkaadhe hin yaada bara anis xiqqoo mallee ta'u. Hin yaada. Waan Yoo hin yaadne yaadde sitti kaa namni fakkaate. guyyaa hunda karaa dubbii ofiirra hin dhaabatu bara dubbiin kun kiyya kun kitaabaa miti ka achi taa'uuf. Ara. Kitaabni achuma taa'a. Kalaamni kitaabaa achi taa'a. Amma bakka laali sitti meemi. Atillee jiruu kee jiraadhu. Anis jiruu kiyyan jiraadha. Ala hin deemtu kaa. Maaf hin deemne? Waadaa naa galtu si waame har'a walumaa gala. Maaliifuu? Akka ala hin deemne. Ara. Dhagee kaara hin jedhini. Akka waadaa naa galtuuf si waame hadha. Deefi kaa. Hin ta'u. Hin ta'u. Amma bara biroon si kadhatu jira. Maa kana Yoo kadhatta? dhugumaan akkasiin na jaalatte jaalala sana na qabaatte hin deemin ayyee. Ergasii hoo? Ergasii ni ilaalla guyyaa akkanumatti karaarra waan argannu naasanii. Akkoo Ergasii ni ilaalla sin jedhe biroon. maal laalla waa Ni ati yoo haasofna. kan nama biraa fi Ni haasofna. Qoyi bakka kiyya taatee maal yaadne? Barni haasofna sin jechuu jira biroon. Ni haasofna. Kanaaf immoo Ulfaata. warri keessanillee baay'ee sirrifatanii waan jedhan wallaalanii callisan malee barumsa gartee si yaada Duruu kamii. sitti hime bar Mustafa. Namni Kuni dura hundi baduu yoo akka fedhu dura yaadaan eegala. Kuni Dura hunduu akka dhufu sitti hime sitti hime garuu ati amma iyyee amma walumaa galaan. Eh? Ala kana waa'ee alaa kana jalaa haqi. Takka jedhe. Si bar. Waa'ee alaa kana jala sarari. Jalaa haqi. Waan biraa ammoo mee nu hunduu beektaa. Mee yaadi mee Mustafaa. Ni yaada. Qoyi. Okay. Mee wanni gootu amma tana si dheeressa illee beektaa sirra takkatti waan tokko dubbiillee akkanuma lafa maqaan osoo itti yaadin nama waan jedhan deemi itti yaadi. Ni haasofna sii bilbilaa sii borullee yookaan iftaanis wal garraa ni haasofna waa'ee alaa kana hafe. Ittillee wanni hin godhin barumsa keetii deebi'i. Waan rakkatte yoo jiraate si qarqaara barumsi silaafuu ammaaf cufamee jira miiree ji'a meeqa hafe.